Jedhiini guyyaa. Kijiba tanaan lafaa kee kabalas ofiin kijiba. Kiyya afaan walitti qabi laala, afaan walitti qabi. Amma booda haasa akkanaa dhala ga'uun barbaadu. Dhala irratti karaa harka ol fudhachuu wallaahi anaaf si. Warra balkaa baasii keessa kaayatiin asii deema Si si. ajjeesan. Si immoo akka fuutee caaltu deebitu barbaada. Saa intala hin jallisin, atis kayi dubbadhu, kayi dubbadhu, kayi achi taa'e, kayi achi taa'e, kayi achi taa'e, taas kotta taa'e, taas taas. Laal, bakka ilmoon jirtu na geessan asillee ni beeyta, ni kijibda siima, ni beeyta. Ani amma si keessa argu jira. Ati kiyyaa jala hafuun barbaadda, hojiin duu barbaadda, kiyyaa jala deemuu barbaadda siima. Akka barbaadde godhu, ilmaan haa deebisu, akka barbaadde godhu. Telefoona kee qabi, ani telefoona keetti gatii takka hin qabu, qabi telefoona kee. Haji ol kabajaami akka gosoonni biraan jidduutti nu uumamin, ka'iiti ilmaan bakka jiran na geessan. Ka'i, waan biraan barbaadu, haasaa biraan barbaadu. Kaanii sana sin jedha. Ka'i, bakka ilmaan jirtu na geessi. Haasaa biraan danda'u. Ka'i, bakka ilmaan jirtu na geessi. Ka'i, hin callisini. Ka'i. Kalaas qoyee kaamaara si geessa maal? Bakka ilmoon jirtu na geessi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii, akkam nagaa fayyaa keessa jirtan jechuudha. Egaa qabna, alhamdulillah, bakkuma jirtanitti nageenyi rabbii guddaa si waliin haa jiraatu, isin haa baay'atu jecha. Egaa har'aan tana maal qabattee nuuf dhufte jechuun keessan hin oolu. Akkuma qubu qabdan kun iddoon nama godhadhee jira. Nama achi dhaqee daa'ima ta'e irraa sii fuudhu jedheeni caaltuun jedheeni asumaa saahiba isaa ka gaafa inni as jiru waliin saahiba turan tokko natti ergee, asitti kun ajjeesuu ganii lubbuu natti dhiibatanii, osoo namni narraa dhogullee hin jiru, osoo barbaadeessi ajjeesee hin deema jechuudha. Osoo ijoollee caaltuu harkaan ga'e hin ajjeesatti illee deemuun hin mala jechuudha. Garuu yoo an ajjeese daa'ima caaltuun argu jedheetti mumkin na dhiisee deeme, akkasitti kadhadhee telefoona kiyya hunda fudhatee qabsiisee jechuudha. Qabdii ofirraatti kennee waan lubbuu tiyyaniif bitu asii gabbaafate. Har'atti olii beellamnee, akkuma quba qabdan har'atti olii beellamneeti, boru sa'a 7tti koottu jedheeni. Hajjii amma sa'aatiin tun sa'a 6, sa'a 7 ta'uu kaan jechuudha. Ani hajjiidhaan koottu jedheeni dawwaleef jira. Hajjiin as ga'ee naan jedhe, akkuma isin agartan jechuudha. Waan jiru hundaa isin biraan ga'uuf kaameeraa kiyya dhufadhee as kaadhee biraa deemuu deema. Hajjiin na dura dhufus dhufee, yoo inni na dura dhufuu baatellee jechuudha, an gabbee gurbaa fidee dhufaa. Akkuma isin beektan hajjiin kalee qulfii teetillee koppii godhadhee jira. Qulfii gibbii alaatillee qulfii hin qabaa, ta mana keessatti sin qaba naan jedhee, ani immootu gurbaa kalee asitti dhufee akkas naan jedhee deemisan telefoonni kiyyallee isa harka jira, dirqamaanis isa barbaada jechuudha. Akkuma inni dhimma narraa qabu illee dhimma irraa qaba. Hajjiin kottu jedhanii, hajjiin ammoo dhufee mana keessan bira ga'ee jedhee, an kaameeraa kiyya dhufadhee deemee isa san barbaadu deema jechuudha. Isa san fidee dhufa. Hajjii yoo na booda ka dhufu taate illee, akkuma isinuu beektan qulfii ni qaba, ol seenee taa'ee manatti na eega jechuudha. Yoo manatti na eeguu baate illee asuma dhaabbatee na eega, garri hin deemu hin jiru. Hundaafuu hanga xumura viidiyoo keenyaa nu faana tura. Maasha Allah, hojjetu jira. Seen. Oo. Kiyyaan inni rafaa jiru. Deemaa jira ayyo, alhamdulillah. Waan dhufee se'ee telefoona kiyya akkasitti dhabee jira. Boo. Kiyyaa. Hey. Hai, mana dhiiftee as bulee? Asin bulle, amma mana hin jiru, wallaahi beekan gabbaa. Kee mana hin jirre. Wata mana hin gabbaa, mana hin jiru amma. Adeero maali? Maashaallah, ni raftaa, manni sii ta'eera. Maal? Ha? Maal taata? Ta'a. Kee maal taatanii? Ijoollee fiddee dhufte? Ijoollee maal? Ha? Ijoollee maal? Tinimnaati? Ani itti himee jira. Itti himee jira. Dhufee isin akkana na godhee deemiti. Ijoollee fidii kottu dhee. Ijoollee maal? Waa ijoollee miskiintitti ijoollee walii galtanii mucaa itti ergiteen irraa fuuteetti nama hin qabdu jettee maa itti taphatta akkanatti? Eenyu sin jedhe? Eenyu sin jedhee maali, mucoon ijoolleen isii biratti? Isii biratti ijoollee, mucaa ijoolleen? Allah, isii bira jirti miti, eenyu sitti hime jechuu kee taa'e. Abbaa fedhan na hima, maaliif ta'a? Abbaa fedhan na hima, ijoollee irraa fuute ofii akka namaatti akka abbaa tokko dhayxee yoo barbaadde maa fudhatin? Kan dhalaatti ergiteetiin irraa fuutu kasan dura goote hafe, kasan dura waan barbaadde godhi jaarsisan teetee, ilmoolee irraa fuutee ofii kan keetiyyuu duraanuu dhalaadhaan jiraatta, dhala dalageessi nyaachisa duraanuu, ilmaan kana maal godhu jirta, fixu jirta moo maal godhu jirta, meessatti ijoolleen? Jaartiin dalaydee na nyaachifti, maal rakkoo qabare maati, rakkoon qabu dhalaa. Amma kasanii ijoolleen eessatti? Atillee beenan dhala jaartii Ani amma telefoona kiyya narraa fudhatee jira, inni telefoona kiyya kanaa deemsu ijoolleetti kenni. Amma dafee. Ijoollee? Ani mootu hajjiin wal agarsiisinaa jettee telefoona sanii walirra walii gallee walirra fuune. Gattaa ijoolleen eessatti ijoolleen? Atamma kanaaf isin yaamte. Kanaaf si siyame kayyuu siyame re. Ati koo illoliin kaa illoliin maali? Ati eenyuun isaa yeroo miree eenyuun seeta? La jechuun loluu miti, bara nama akkasin jechaa jiru tasgabbaa'e. Ijoolleen tasgabbaa'an jirtu, ijoolleen eessa jirti, ijoolleen eessa jirti, ijoollee kai bakka ijoolleen jirtu nageessi, ijoollee fuudhee intalaa deemsinaafi. Nama hin qabdu jettanii taphatanii? La eenyu si erge amma kana? Abbaa fedhan erga. Abbaa fedhan erga, ati abbaa gaarii miti. Ani abbaa silaa akka namaa namummaatti. Abbaadhaatiin dhufee si gaafachuun mirga iyyuu hin qabu, nama dabbara beeki siima. Garuu ati abbaa akkasiitiin si beeka, maal akka taate si beeka. Magaalaa kana keessa guyyaa meeqa waa'ee kan keetii ni beekna. Magaalaa kana guutuu beeka waa'ee kan keetii. Miskiintitti ijoollee intala itti ergitee ijoollee irraa fuutee uu jettee guyyaa meeqa haati gubbaa buufne siima. Of ajjeesuuf taatee ijoollee dhaaf jecha. Amma ijoollee bakka jirtu qofa nageessi. Ati maallaqaan bitamtee dhufte amma jedhee bar. Maallaqa amni hin waan barbaadeen bitamu. La kana ani beekaa. Dhiirummaa tan teessan nagarsiisi yoo bakka anaaf si ilaalaa akka mana kanaa bahu. Bakka ijoolleen jirtu. Aniif ati bara waa hin qabnu. Si galaami. Aniif ati akka Sa'id maallaqaan si bitee si erga illee beeka takka. Hee hee hee, maqaa namaan dhahin akkanuma. Dhagee Maqaa namaa. La naa dhiis. Sa'idiin amma bakka achi taa'ee yaani achi nas ergu kuni ofii isaa dhufee maal hin gaafan. San booda yeroo biraa bilbiltee gaafattaani, amma bakka ijoolleen jirtu na geessisa moo nan geessitu? Bakka ijoolleen jirtu ka ijoollee tiyarra yaani akka Ati abbaa ta'uu hin dandeettu, ijoollee saniifuu abbaa ta'uu hin dandeettu. Yoon ijoollee sun guyyaa 2 3 waan nyaanne ni beekan. Kan keetiif olii gad deemtee dhalaa si qallaban si beekan. Guyyaa dhufte yoo barbaadde dhuftee as bulu jirtaadhaan kun intala tana bira. Guyyaa ijoolleen eessa jirti eeggusan eeggootti dhuftee bulti ijoolleen eessa jirti? Anu ijoollee biyya galfachuudha mushaan biraatiif osoo hin taane. Biyya maan galchirree guyyaa meeqa ijoolleen tu jirti? Biyya galfadha jedhee waa hunda. Yoon galchite, yoon galchite, yoon galchite. Dhageeffadhu kasii na xumursiisi. Biyya galfadha jedheeti waraqaa dhalootaa naa dhaqi irraa naa fuudhi jennaani diddee jechuudha. Manas dhaqee jaaltu birallee dhaqee gaafannaani abadan waraqaa dhalootaa sitti hin kennu, ijoollee deebisii jette. Ana immoo ijoollee biyya galfadhee biyya biraa deemuu fedha. Isiin akka barbaadde haa jiraattu, anaaf isiin walii warra Ijoollee warra qabu. Ijoollee akka itti namarraa haadharraa fuudhan bira dhaqxee akka jaarsaa amma dura wajjin dabarseetti wajjin jiraate guyyaa lamallee haa ta'uti wajjin jiraattanitti teettee amansiiftee irraa fuutamoo siistamaaniin dubartiidhaan irraa fuuta? Bicha- Akkasiin Hin diddire, hin diddire, hin Yoo didde akkas godha. Ati bakka kee qoy. Waa'ee kan keetii magaalaa kana keessa gurri kun cufamee jira siima. Bakka kaan dhalaa maarree gootee dhalaa nyaachiftee maal jette, maali mujirummaan kanaa sadarkaa kana dhiirri magaalaa kana keessa hin jiru jettee akkan godhatamoo maali? Atamma bar ani naa lolu dhufte moo haalaan kana nagaa? Siin lolaa sirraa fuudha siima, sirraa fuudha, sirraa fuudha. Okay, rakkoon qabu, narraa fuuta, rakkoon qabu, gizee naa kenni taa'iiti. Gizee maa si kenna, bakka isaan jiran hin beektu? Dhageeffadhu. Moosillee jalaa batan ijoolleen. La ammaa fi ijoolleen nama bira jirti. Iddoo bira jirti. Waati ka haalatti namanne ijoolleen nama bira dhalaa akkanumaan guyyaa 2 itti fayyadamte bira ilmaan kan keettee gooli gadi deemtu sitti hin dabbaru. An bar galuufidha, Itoophiyaa galuuf deemas. Gali gali deemi gali, ijoollee haatiin guddifatti gali ijoollee. La ijoolleetii haadha irratti amanan ofii kee guddi. Duba dhalaa guyyaa 2 argite bira dhiiftee biraa olii gad deemutu itti amantaa? La ijoollee oolmaa jirti, oolmaa daa'immanii. Oolmaa daa'immanii kamtu halkan namaa qabu? Bakka maallaqa. Magaalaa kana keessa akka nama haaraa dhufee nun godhin. Bakka maallaqaan qabantu jira. Oolmaa daa'immanii jedhin. Oolmaan hin jiru, guyyaa mana barumsaa yoo geessite madrasa sii qaban akka sa'a 6 7 sii qaban ni beekna siima, namni dalagatus ni geessa san. Ka halkan sa'a sana bira geessitee halkan mara ganda namaa jirtaadhaan bakka ati jirtu guutuu silkii si jala deemu jira siima. Ijoollee eessa keetteeti kan olii gad deemtu sa'a sana? Ijoollee bakki an kaa'ee nama dubartii jira, maallaqa taa biyyaa dhufti haaraa dhufti jira, maallaqa kafalee fi isiin naa qabdi, isiitu waa hundarraa Bakka irraa deemtu hin beektu. Bakka karaa isiin dhuftee hin beektu. Nama karaa amma deemee dhufe nama waa'ee isaan beekne ilmaan kan kee haalatti kan namni isaan bira dhiiftee olii gad deemte jechuudha. Ana manuu dhabuu miti bar, isitu biyya galfadha jennaan na diddee jennaan galfachuu daa'imman tiyya waan akkanaa waraqaa qaatu kun isii gaafadhu si bira jirti. Guyyaa meeqa si kadhadhe, deemii waraqaa irraa naa fuudhi, galfachuu fedha, waa hunda Qo'ati isii irraa tana xumuruu fedha. miskiintittii tana maaliin akkana gootee sodaachiftee harka ofii deeffattee akka isiin ilmaan fuutee intala jala intala isii amantu saabtitti sobdee akka isiin akkana gootu guutuu maaliin akkana gooteen? Waa ta'u waa Isiin amma ani dheenga kalee yogguu dhufe ila giddiin nuuf qabee mana kanarraa bahee siima. Garuu ammaan kana gulaalu jiru waan isii tanayyuu lubbuu harkaa qabdan na fakkaate, maal gootan isii? Waa takka yuun goone. Sii dubbadhu mee, maal si godhe, maaliin akkana sodaachisen? La ufumaa dhageeffa, ufumaa isiitii yoo barbaadu ijoollee jalaa fuudhee si kenna naan jette, kun gaafadhu. Naan jenneen ofiif naas fararree naas fararree. Maali isatti fararra, maali sodaachise? Funyaanitti naaf fufee waan inni natti godhee hin beeku. An akka itti kenneef iyyuu hin beeku. An waan akka shittoo takka hunda fidee guyyaa 4 caaltu nufitti hafuuf jedhiini guyyaa 4. Kijiba tanaan an lafaa ka'ee kabalas ofiin kijiba. Kiyya afaan walitti qabi, ilaala, afaan walitti qabi. Amma booda haasa akkanaa dhala dhaga'uun barbaadu dhala irratti karaa harka ol fudhachuu wallaahi anaaf si warra balkaa baasi keessa kaayetiin asii deema Si ajjeesan si himeetiin jiraan. An bar isii hojii haasoo jira. Ishee jokkaa osoo maal duuba osoo hidhaa booda harkatti fudhattu maal duraan baratte? Jaartii isaati, obboleettii isaati duraan waan namni Isitu Amma kijibaa bakka jira. ilmoon jirtu nu geessisu moo nu geessisu? Amma haasaa biraan danda'u. Bakka ilmoon jirtu kan nu geessu. Isin geessaa, garuu amma osoo hin taane yeroo Aji. yeroo mucoon galteetti jechuudha. Aji ani ijaan keessa keellee beekudha, bu'aa kan keetii baay'ee dhaga'ee ilaal, gurri kun na coomee jira waa'ee kan keetii irratti. Nama jibbisiisa, akka dhiira akka namni dhiira guutuu jibbu dubartiin magaalaa kana keessa dhiira jibbitu nu godhu jira waa'ee kan keetii, dhiirallee sharafa buusu jira siima. Laal, silaa ati nama dhiira jabaa taate, dhiira nama horatu taate, namni waa'ee ilmoo teetii afaan sibbanu jiru hin jiru siima. Garuu wanni ati godhu jirtu osoo nu as keessa jiru Oye, an gajeeru, la- Oromummaallee nu gaafatti siima. Laasanii miti. Biyyummaallee nu La, gaafatti dhageeffadhu. siima. Kai waan biraan hin bar. Dhageeffadhu waa siima. An ijoollee ta'e biyya galfachuun cubbuudha. Bar biyya silaa galfatte namni dubbatan jiru, biyya akkanatti hin galfatan. Tamaam, mee Haadha jalaa fuutee okay, isii wajji dadhabee siifi ilmaan sanillee isii guddisu jira siima, si beeyna. Isii si nyaachisee, isii si qallabee, guyyarraa akka ati waan dalagu jirtu ilmaan san guutuu wajjin si hammalattee bakka naa si geetti siima. Teettee amasiiftee maarraa fuutee deemini naga dhalaatti ergitee jalaa fuutee. Namni bar ilmoo akka geggeessatu qaba, akka itti kara biyyaa geggeessu. Ilmoo miti bar, namni jaalalleedha yoo godda bahu akka itti ol geggeessu qaba bar. Osoo hamilee waliin tukin saayikooloojii olii eegee. Inni diddee si jedhe. Kadhatteen diddee nama itti ergitee namaan amasiifachuu dandeetta. Ilmoo egaa biyya ergachuu barbaadde ati nama karoora qabuumi, nama Isiin tartiiba tun qabuumi. Dhageeffadhu, isiin tun hin jallatti, dhageeffadhu, afaan hin Mee banin. Laal, isin lamaan kun meeshaa tartiiba ofii godha. Afaan hin banin, dhageeffadhu. Amma isa sirra Harka jira sirraa kana utaalini. Isiin tun waa hunda ni beekti. Takka ji waa hunda ni beekti. Akka isiin Caaltuu haga daa'ima sanuu haga dhalatee iyyuu baatii 3 guutuu takkaa ijaan agarsiisuu diddee kadhadhee isiin guyyaa takka ijaan agarsiifte. Isii waa hunda ni beekti, mee isuma tana gaafadhu yoo akkasitti himtu. Qoy, ati isaan jidduu dallaalummaa dhimma qabdu jira. Si kiyyaa kana Caaltuu irraa fudhachuuf deemta moo ati maali dhimmi kan kee? Ani naa galuu iyyuu yeroo kan keetii asuma miskiina fakkaata, asumatti wanni taa Ani waan takka waan nan godhe. Maal jechuu jira ka Caaltuun agarsiisu? Ati mirga kam Kunoo ni rabbi beekta, namni si dhuguma kennee si dubbadhu. agarsiisu. Akka inni akka ittiin olii gadi na oofu jiru hin beeku. Shittoo Caaltutti hafuufi guyyaa. Shittoo haasaa kana haasaa namni hin dhageenye, haasaa wanna fokkatin haasaa. Dura dhageeffadhu. Afuufi naan jedhee, jarri binaan jedhee natti afuuf. Badala Caaltutti afuuf. Eessa sitti afuufa? Eessa sitti Mana afuufa? isaaniitti. Mana isaaniitti. Akkasitti egaa guyyaa san natti afuufee boodan olumaa gadi Laa, deemuu jira. an kenna Maallaqa baatii shittoo Ramadaanaa sana dalage. hin Doolaarri Xaafiyaa ati maal akkamii eegalte uummata Suudaan uummata Suudaanii kana wajjin siiman, uummata Suudaanii kana wajjin olii gadi deemte jan siima magaalaa kana keessa. Dhageeffadhu kana. Maal haasawni akkanaa? Dubartii kaan maalitti afuufee, kaan maal godhe, kaan hojii ciise saatee dhiirummaan kan kee dubartii irratti dhiira wajjin maal Namni maqaa na balleessa. Waa akkana akka harki isaan qabne illee ni beekta. Ni beeka, ni beeka. Sanii oli ati akka haasan sanii oli akka taate argatiin jira siima. Maalitti arge? Haadha ilmaanii magaalaa biyya kana keessatti namni biyya baqaa keessa ilmoo akka itti guddisee wajjin caccabee, asiin dalagaa jedhee, asiin mana namatti hulaatti cufee ilmoo tana itti guddisu ni beekne siima. Kana keessatti sillee ilmoo tana wajjin si guddiftee, ay deebitee ilmoo jalaa fuutee mallaqa illee wajjin fudhattee jedhan siima. Hin dubbanne isiin. Anaayyuu doolaarri 700. Isiin hin dubbanne, mallaqa illee jalaa, mallaqa isii walitti qabattee ilmoodhaan onna jechuun jirtu jalaa fuutee deemtee jedha magaalaa kana keessa. Dalagaan ati qabdu tamini ta'a amma dhala biyyarraa dhufte itti qaxareetiin ijoolleen mana jirtu jettu, mallaqa kamiin ilmoo qata nama dalagdu qaxartee taa'u jirtu. Birri yoo jalaa fudhu ijoollee sitti hin guddisaa rakama rakkoo baree. Barra ofii hin nyaanne. Miira laasoo manna haasawoo kiyyaa guddaa guddaa xiqqaa, a'uuzu billahi. Maal isaatiin sammuu rabbii wani sirra kaayee ittiin zoortee nama alaaltu qabaafi? Laatamma yaani naarra saarta bara. Si arrabsee? Si arrabsa, maqaa keenya nu nyaatte. Laala, akka biyyoomaatitti illee akka oromummaatti illee wanni ati godhu jirtu guutuu waan ziftii, waan dhiirarraa nama obboleettiif haadha qabu irraa hin deemne siima. Atamma kanaafuu tole, akka nama tokkotti waa si himadhaati. Na dhageeffadhu. An jaarsummaa si ergamuu dhufne Deemtee siima. dhageeffadhu. Ani sirraa fuudhuu dhufe. Akka itti har'aan tana ijoollee san ni deebifte yookiin anaaf situ waan tokko ta'a siima. Bakka kanatti waan biraa sitti naa ta'u. Wanni waa Biyya galuu keettu hafa, yookiin anaatu asitti naa dhumattee ilmoo ta'e fudhattee biyya deemte, yookiin ammoo ilmaan san Caaltu deebisaa lubbuun teessi baate. Obboleessi gad dhageeffadhu. An biyyarraa haga ba'ee waggaa 16 yookaan naannoo san jira. An kanaafuu osoo maatii kee argine du'uu hin barbaadu. Sillee tuquu hin barbaadu. Atillee akkana. Natu kun yaaddaayyuu? La ah. Natu kun yaaddaayyuu? Fuula kan kee kan dhaabbadhee jedhe, ilaal ila asiin uf gaheetiin dhaabbachuu jira siima. Waa'een kan keetii as nu gahee akka biyyaatitti. Dhageeffadhu gaa siima. Kanaafuu atamma yoo namummaa qabaatte Caaltuma san bira Namummaa, waa'ee namummaa, nama waa'ee namummaa beekutu waa'ee namummaa namatti haasaa. Caaltuuf jinni lafa kaati. Waraqaa isa irraa naa Caaltuu nuti waa'ee jaartii dandeettii haasa'uun barbaadu. Dhageeffadhu gaa. Waa'ee isii haasan jenne bara. Waraqaa isa irraa naa fuudhe, akka ijoolleetti biyya nagaan galfadhu na taasisuu dandeessa yeroo dubbii Dhageetta alatti. waa'ee wayii isaa himu. Ijoollee isiidhaaf deebisi kabajaadhaan, anallee waan biraa keessa nan galchini. Ijoollee isii deebisi. Waraqaan isii bira jiraami. Suuta wajjaasotanii yoo isii sirraa dhaga'uu didde, nama isii faamu, nama isii hin kabajju itti ergite, ilmaan kana fudhadhee biyya kana keessa, biyyi tun biyya lolaati, biyya ijoollee guddisuuf hin taane, barumsaaf illee hin ta'u jetteeni amansiiftee yaada bilchaataadhaan ilmoo ta'e fudhattee deemta siima, namni si dhoggatu hin jiru. Intalli dhagaadha wata kana. Dhageeffadhu, si dhagaadha. Siitu adeemsa kan keettu dhagaa nama godha. Adeemsa kan kee akka ati godhachuu jirtuu fi sima argachuu kan guyyaa meeqa si jala dalasiisi. Guyyaa meeqa bara abboo, guyyaa bakka haadha itti argamtu boriin argamtu. Jimaa qabatteetuma ganda namaati dhalaa namaa guyyaarraa dhalaa takka wajjin hin qamaatu. Guyyaarraa dhalaa jijjiirtee dhalaa wajjin deemte. Ilmoo ilmaan sanii kan arfichiisu jiru. Ilmaan san sadarkaa kamitti waa'ee ilmoo yaaddaa yooti? Nama takkaan argina dhuma argite biratti ilmoo dhiiftee kan biraa deemtu. Maal jechuudha? Mana tokko keessa dhiira shanii ja'a afurtu jira. Ijoollee ilmoo dhalaa, ilmoo dubraa dhala dhiira bakka kanaa dhufee waan miidiyaa irraa deemu hin jiru. Ilmoo bira gattee deemtee sammuutamii deemtee gammaddee qamaatee mana galtaati. Saa sammuun kan kee hin dalagu. Atamma kanaafuu walumaa galatti rakkoon qabu, waan na gorsisiif illee galatoo miti. Sin gorsine, sitti himu jira. Gorsi nama kanaatiin ka gorsan. Laala jedhu, atamma hojii kaate moo hojii kaate? Maan narraa feetana? Ilmoo sirraa fedhan, ilmoo akka fuutee Caaltu deebitu barbaada. Saa intala hin jallisin, atis kayi dubbadhu, kayi dubbadhu, kayi achi taa'e, kayi achi taa'e, kayi achi taa'e, taasi, kotta taa'e, taasi, taasi. Laal, bakka ilmoon jirtu na geessan, atillee ni beekta, ni kijibda siima, ni beekta, ani amma si keessa argu jira. Ati kiyyaa jala hafuun barbaadda, hojiin duu barbaadda, kiyyaa jala deemuu barbaadda siima. Akka barbaadde godhu, ilmaan haa deebisu, akka barbaadde godhu. Telefoona kee qabi, ani telefoona keetti gatii takka hin qabu, qabi telefoona kee. Haji wal kabajaami, akka gosoonni biraan jidduutti nu uumamin ka'iiti ilmaan bakka jiran na geessan. Ka'i waan biraan barbaadu haasaa biraan barbaadu. Kaanee sana nas hin jedha. Ka'i bakki ilmoon jirtu na geessi. Haasaa biraan danda'u. Ka'i ka'i bakki ilmoon jirtu na geessi. Ka'i hin callisini. Ka'i ka'i. Kalaas qoyii kaamaar si geessa maal? Bakka ilmoon jirtu na geessi haasaa biraan barbaadu. Tamaam si geessa hin jedhee wanni biraa maal? Ka'i atis. Ka'i deema deema.